Dacha, akkam? Naguma? Akkam? Fayyuma? Akkamati? Mee akkam hojiin kun? Hojiin baay'isa maali? Uummanni kun malee eenyu qaba jetteeti. Dhuguma keette. Uummanni kun malee eenyu qaba. Nutis immoo uummata kana malee eenyu qabna. Kanaafuu uummata kanaaf dadhabne nuffeetiin jennee hojjechuun nurra jira. Dhugaas hin jedhu. Waajjirri keenya amma reefu hooggansa argate. Hooggansi duraan turan loogii kiraa sassaabdummaadhaan baay'ee matamaa turan. Erga isin dhuftanii garuu maqaan waajjira keenyaa haroome. Kun nuuf jijjiirama guddaadha. Ani maqaan koo takka akkattiin ka'ee hin beeku. Anis ta'ee waajjira an hoogganus namoonni an hoogganus wanta kanarraa bilisa ta'uun isaanirra jira. Loogiidhaan hojjechuu, naannummaadhaan hojjechuu, keessattuu kiraa sassaabummaarraa baay'ee bilisa ta'uun irra jiraas, jibbuun irra jiraas. Dhugaa keeti. Gochuma jibbamuu qabu jibbiti. Gochuma jibbamuu qabu. Si dhibaan yeroo baay'ee maal yaada seeti? Amma addunyaa kanarra jiraadhu waan na gammachiisu keessaa uummata koof hojii qulqulluu ta'eef saffisaa ta'ee uummata koo gammachiisaa jiraachuun ala waan takka hin barbaadu waan tokkos nan gammachiisu. Kanaafuu atis immoo kaayyoo koo kanarratti akka na gargaartu abdii guddaan qaba. Kun shakkii tokko illee qabu obbo Galaanaa. Walumaan hojjenna rakkoo qabu kunis itti amannee seenne waan ta'eef. Egaa amma anas namanni eegaa jira. Dhiifama waliin baay'eellee salaasirratti kana caalaa taphanna waan ta'eef. Dhiifama waliin baay'eellee salaasirratti kana caalaa taphanna waan ta'eef. Dhimma wayiin qaba dhimma biraay. Rakkina qaba bakka. Jabaadhu tole jabaadhu gabaasa sanas immoo dafii naa fidi. Anis kunoo fixeeraa ba'uuf yaani. Caaltuu koo akkam geeftii koo akkam nagama fayyaa keeti geeftii koo akkam nagaa jirta naguma maal kunoo ganaman baheelaa geeftii koo ganaman baheelama zayitiitu dhufeeti isa bitadhee dhufe geeftii dhufe sukkaarri hin jiru sukkaar ilaa kunu hiriirri isaa ila achi kaaseta achi gaa'ela erguma ganama la aduun na fixxee tanas ga'e kuno maaluman wayyaa ganama kaanaan hiriira dhaabanna galgalli hiriira maa isan dubbati ila jireenyi ibidduma nutti taate giiftii koo ila waa'ee jireenyaa maal dubbatta amma namni birrii dhibba takka qabatee oo suuqiba maal bitee gala me'am wanna takka laal waan takka argachuu hin dandeenye. Dhibba bar waan taate waan tokko bittu. Ofuma taate ofuma dhibba jedhamte malee. Jireenyuma hin dandeenye ilaa jaaltu koo jireenyuma hin dandeenye. Waan dubbatan hin qaban waan takka hin dubbatamu inni. Gubanne maaloo gubanne koottaame oluma seenaa. Tole haa ta'u giiftii koo haa ta'u mee. Hindumu haasaame hindumu waanuma dhumu hin qabu mee. Tole giiftii koo tole mee haa ta'u mee. Waanuma fide maal goona sila waan barri fide koottaame. Enuma dandeenya giiftii koo maal enuma dandeenya mee. Tole haa ta'u giiftii koo haa ta'u. Tole. Oluma seenaa koottaa ka oluma seenaa. Tole haa ta'u oluma seenaa haa ta'u. Kam? Fayyaata? Lakkisani. Nagaa. Fayyuma. Nagaa. Aduuko mee buna ni sidi dhaaba taphathaame. Lakki buna kunan jarjara giiftii koo lakki. Maal taatame maal isin gargaaru? Ani isaan barbaade tanan dhufe. Isa barbaadde? Kunoo ka haasaa akka hojii xixiqqoo tokko qabatteera ishiin fixame. Maal si gargaaru? Maal gooftaa waa'uma lafa kiyyaa san akkuma na gootan mee maal taa'u qabiyyee kiyya naa mirkaneessitan gooftaa koo. Isa waajjiratti miti kan isin waame waajjiratti maaf hin dhuftani? Waajjira yeroo baay'ee numa nu fayyada isin argachuu hin dandeenye sirmaayyuu. Maaloo gooftaa koo ila ani haadha hiyyeessatti adaraa gooftaa koo ila maala lafa lakkitti kana malee illee qabu firaan qabu ila anatti hafuu kooti ani maaloo gooftaa koo lakki. Silaan kan jedhu lafa amma sana qophaa keessa maalee gootu irra gangalattu moo? Maali lafa ishee an isinii kenne sana itti haxirtanii manatti ni jaalattanii kan kanaa immoo kan kunnu baay'eedha abbaa qabeenyaaf laannee
gamoo isa gurguddaatti ijaaruu wayyu. Lakki maal. Ani takkitti tana malee hin qabu ilaa daraa ijoollee keessanii maaloo gosa goila. Ka imboina. Lakki maaloo na gargaara lakki. Hello bosam. En. Esatti. Tole. Bakka dhufe achumatti na eegi. Dhufe kunoo ba'uufi. Tole. Amma adde hin boo'inaati waan sin gargaaru waajjira kottaa. Tole adara ilaana irraaffatiin adara. Rakkina qabu waajjiratti kottaati. Tole. Waan ta'u ta'a. Tole yoo tokkitti hin qabu adara ilaa akkanan irraaffanne adara. Yeroo hunda miillaan deemus galimti. Wayifu biirootti kottaa. Tole naa tokko. Sila maal qabaa jaartii kanaaf dhimma ishii yoo raawwatteef. Ani maalin beek. Dhimmaan ishii kuni waan sii ta'u sitti fakkaata? Ani maalin beekalee waajjiraa dhuftu kun qajeelfama mootummaatiin karaa kootiin fuudheetti kennu miti. Kanaafuu yoo ta'e illee mana miti. Achi waajjiratti dhuftu. Amma beellaman qaba galma neeti. Sila ati maaliin beellama jettu? Ila sitti himee jira. Cubbuu ijoollee kooti mana kooti akka fiddeessu sitti himee jira. Gede. Jiyeetu. Cubbutti. Cubbuu yeroo jedhaa keessatti. Nama baay'eetu irratti wal fixe. Kan akka jiru akkasii aragda. Kana fakkaata. Egaa isinitti qophaa'aa malee kaffaltii hafe kun isinii xumurama rakkina qabu. Haroo keenya irra jira. Mee anis gara waajjiraa deemu. Taaksii qabatee neema. Seenaa sin gaggeessa. Wayyaa. Si rakkisuudha jedheni. Lafa kan argachuu kootiif baay'ee sinis itti dadhabdaniittu. Ani yeroo kaan dubbanna. Aliin malakkattani. Shin kun yeroo calqabaatiif. Ali rakkattani. Maalitti jirti shin kun injirtu inda ballaa. Laallashii kana waan mashaayiiti gaa. Jechuun rakkina qabu saayitii waan guutuu hojjetameera. Harri kun jira. Jechuun amma kana kan nama rakkisu miti jaartittii ture sila gaafatti naa bilbiltu mana dhufteetu. Akka tokko ishee godhe garuu gaa harka kennuu isheen oolu. Afaan qabsiisuudha ishiis maal eessa geessi jaartiin. Maal kanarratti silas beekamoo kana ijaaruu namni danda'u namni iddoo kanatti hojjechuu danda'u nama akka ishee miti. Obbo Caala maal si gargaaru? Waa'ee lafa sanaatiin iyyuu simbira dhufe. Inni maal rakkina qaba? Harka keenya irra jira. Kan silaa eegamu waan baachuu qabdu baachuu qofa malee inni maal rakkina qabatteetu. Isaa fi rakkatiin harkillee dabaree walli qajeelaa miti anis itti qophaa'ee dhufeera. Waliigalan akka keeti gaa. Waliigalan alaa galu jedha Oromoon yeroo mammaa. Akkasi malee. Maal jaarsa maal nama guddaa miti ati maal callisee abbaa dhimma irratti balbala bantee seentu. Guddaan waaqa tokkicha ilma koo. Amma bahee narraa arrasi keessummeessuu hin danda'u boorkootti amma keessummaa wajjin jira jaarsa. Maal ilma koo kaleessaas dhufee ture har'atti naa beelamtee miti. Ammas boorkoottu siin jedhe bahee narraa. Maaloo ilma koo isin malee maal qabnu mootummaan gubbaarra waa'ee haaromsaa gadi fageenyaan odeessa. Isin asitti dhugaa keenya gadi fageessitanii awwaaltu. Amma boorkoottu
kottu asi keessummeessuu hin danda'u nama guddaa wajjin jira hojii cimaa qabadheen jira bahinarra. Maaloo ilmoo koo na keessummeessite maaloo mataa ilma koo. Bahin jedheem. Yaa Rabbi ayi yaa Rabbi yaa Rabbi ayi yaa Rabbi Nora masih gargar Nora kolma sina. Posta duratti bocaalaan isin kennu baasi dubbisi. Posta maali? Bocaal. Posta maali tiyo? Dubbisi posta dubbuni. Ha? Dubbisi. Maali biyyi nagaa miti moo maali? Mana murtii? Maa inni kun? Ija kooti moo? Inni kun? Jechuun maa inni kun? An seeraa hundi hojjechaa jirti maa inni kun? Kun maa inni? Kun lallaallatu maa jechuudha kun? Salphina guddaadha kun abboo. Anu duraanuu beekadheera. Beekannee yoo jalaa baanidha.